Akkam jirtan hordoftoota odeeffannoo ispoortii keenya kan guyyaarraa har'aas odeeffannoowwan keenya maddeen biyya keessaatii fi akkasumas illee maddeen biyyaatirraa walitti qabannee dhiyaanneeti kan jirru. Odeeffannoo jalqabaa keenya dhimma naannoo Harar wajjin wal qabate akkasumatti illee ammoo gooma biyyoolessaa tarkaanfachuudhaan gareen biyyoolessa Itoophiyaa waaliyaan leenjii inni hojjechaa jiruu fi akkasumatti illee liigii biyyaa alatti tarkaanfannee odeeffannoo isin biraan kan jirtu jirra. Anwar kilabni bulchiinsa magaalaa Harari milkaa'insaa yookaan ammoo qabxiisaa sadarkaa tokkoffaarratti dursaati kan inni argamu torbaana kana keessaas gaa qabxiisaa sadi argachuudhaan milkiisaa akka tuffee dhaqa odeeffannee jechuudha. Odeeffannoo naannoo wajjin wal qabate egaa liigiin olaanaan akka guutuu Itoophiyaatti gaggeeffamu marsaan lamadaa magaalaa Hararitti gaggeeffamaati kan jiru garuu kana dura gaa dorgommiin. Fakkeenya kanaatiif ta'uudhaaf dorgommiin tokko gaggeeffamaati kan jiru. Dorgommiin diviziyoona tokkoffaa naannoo Harariidha gaggeeffamaati kan jiru jechuudha. Kana wajjin wal qabate guyyaa kaleessaati dorgommichi kun guyyaa dheengaddaa tokko jechuudhaan kan jalqabe jechuudha. Aanaalee sagalanii fi akkasumattis Harar Yuunaayitid fa'aa dabalachuudhaan dorgommichi kun guutumaa guutuutti jalqabeeti kan jiru jechuudha. Dorgommicha guyyaa baniinsaatiin immoo aanaan shankoolii fi akkasumas. Harar Yuunaayitid jechuudhaan gaa ijoolleen gama jigolaatti argamtu walitti qindaa'uudhaan dorgommicha kana waggaa dabree shaampiyoonaatoon isaanii ni yaadatama. Kanaa waliin wal qabatee garee wallachuutu qixxee lamaa fi lamaan xumuranii dorgommiin baniinsa booda dorgommiin tokkos gaggeeffamee kan ture. Aanaan Abaadiirii fi akkasumattis aanaan Soofiidha morkii taasisaniiti kan turanii gareen kunis akkuma tapha jalqabaatti qixxeedhaan xumuranii kan jiran qixxee takkaa fi takkaanii. Dorgommiin kun yeroo sanatti gaggeeffamuun isaa faayidaan isaa inni guddaan ariif diviizyoonii tokkoffaan kun erga abbaan shaampiyoonaa ta'ee calalli liigii olaanaa kanatti gama Harar Siitii fa'aatti makamuudhaaf dorgommiin calalliidhaan gaggeeffama. Dorgommii calalli san yeroo injifannoodhaan xumurte gama liigii tokkoffaa kanatti ol dabarta. Kana malees faayidaan isaa guddaan. Taphattoonni as keessaa argaman kallattiidhaan Harar Siitiin fa'aatti fayyadamuu taphattoota danda'anitu jira. Kanaafuu faayidaa olaanaadha qaba. Harar Siitiinis gaa taphattoota adda addaa as keessaa haalattiin filachuudhaaf carraa bal'aa akka qabudha kan argamu. Gareewwan 8 ol asirratti warreen hirmaatanitu jira. Dorgommichi gaa guyyaa boruutiis itti fufee kan gaggeeffamudha. Miidhaginaan gargaarsa uffataa fi akkasumatti illee kopheellee godhanii fiiti kan jiranii. Meeshaa tokko tokkollee gargaarsi godhameefiiti kan jiru gaa ijoollee tanaafi haa ta'u garuu banaan hedduullee ni jirti dhimma kanaa wajjin wal qabate waa'ee amma irratti liigii Harar yeroo jettu wanni hundi hojmaatu mataasaa qaba. Haa taatu garuu hojmaanni ifaati achi keessa hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Fakkeenyaaf amma aanaawwan magaalaa Harartaa naannoo Harar kana keessa jiran kana hunda hirmaachisee jira yoo hojjetu taate. Yookaan ammoo akkaatummaan dorgommiin kun itti gaggeeffamtee kilaboonni kun walitti dhufee dorgomanuu bifa akka namoota hanga tokko achirratti afeeranii walitti fidan malee qixxee shirriitiin jechuudha. Fakkeenyaaf ana dirree xayyaaraatu jira, ana burqaatu jira akkasitti hedduu jira aanaawwan baadiyyaa hedduu jira irratti hin hirmaanne yookaan ammoo carraan hin laatamnee fi fuulduraaf gaa maaliif yoo ta'e baay'ee naannaawwan baadiyyaa magaalaa Harartan ollaa sana jiran baadiyyaan jaamanii barru warreen isaan magaalaa jaaman magaalaafis dhiyoodha dirree xayyaaraatu jira akkasitti bakka hedduu jira mi'aayetu jira carraan akkasittis kan nameef sila. Ispoortiin naannichaa ol guddachuu keessatti faayidaa qaba jettee yaaddachuu dorgommichi kun gaggeeffamuun garee Harar Siitiitiifis faayidaa olaanaadha qaba. Taphattoota adda addaa dhokatanii iddoo adda addaa jiran haala ittiin bahanii mul'atan waan jiruuf jecha gaa taphattoonni as keessaa haala ittiin filatan waan jiruuf jecha garee Harar Siitii keessatti taphattoonni muraasni gaa taphattoota umriin isaanii dhiibdeetu jira. Umriin isaanii gurguddate waan jiruuf jecha gaa taphattoota iddoo isaanii bu'an as keessaa haala ittiin argatanidha kan mul'atu. Qabeenya olaanaa irratti dhangala'ee kaabineen naannichaa raggaasiste kanatti garee baa of jalatti qabachuudhaan gaa haala ittiin leenjisuu danda'u illee gaa haalli mijaa'u akka qabudha kan odeeffannoo isin biraan geenyu gama Harar Siitiitti kan deebi'anidha jechuudha. Harar Siitiin tapha 7-4 liigiin olaanaan magaalaa Hararitti marsaan lamadaa gaggeeffamaa jiru. 7 gaggeeffamee kan jiru jechuudha. 7 magaalaa Bishooftuutti kan gaggeeffamee ture. 7-4 guyyaa kaleessaa gaa ganama sa'aatii 3 irraa jalqabee morkii ciccimaan taasifamee kan jiru. Gada baasaasaan sulultaa wajjin morkii taasiseen qixxee duwwaafi duwwaadhaan xumuree araadaan bishooftuu wajjin morkii taasiseen bishooftuun takkaafi duwwaadhaan injifatee warshaan sukkara mataa haraa ammoo moojoo wajjin morkii taasiseen moojoon lamaafi takkaan injifatee kan jiru.
policy bulchi samagala dire dwati fi garen harar tabator bani cimata isanin lama fi duwadan garen harar halatin injifate da khamulatu tabicha kanaratti garif tabe heddu cimafi tabe heddu nama hawwat ture garen bulchi samagala dire dawammo gizelal yelo laltuka heddu takataba mi daga tabacha ta khanturan garen harar garu yero khba qabatan dursumma sani khana gaddi su diddaf mojon injifate sadarkata kofa qabti o sadetin durse wan tumure jecha inni tabakhana injifachu daf wan gamadire sene jecha garen bulchinsi policy magala dire doatis injifanno daf wan gamadire sene jecha bulchinsi policy magala dire doat tabami daga tabacha ta khanture tabicharati yero lallu garen harar garu kubba arkate kallati dangara goliti jijjiruudaf heddu takka tattafachate hanturan kubba wallama hekal yale tujira akasmatis seifun kubba ni yale tujira kubbawon goli da jaamte goli egan akasmatis tabatoni sararetti sadura fashale sani tujira heddu takka tiye fannan sani goli galchuratti tiye fatani ta hanturani khanawli walqabate kubba hekal galchefe akasmatis seifun galchen lama fi duwadan tumuramete hanjiru seifun kunga goli galcha tawuranis ligi itakofa khana dursate jur goli wan saddet kubba ke yoratti mirmir sudani tabata khun tabata gare policy bulchin samagala dire do arra gara hararitti tabata do fudaf dande hekal mahammad garu tabata dirk kes abdin kuddan fudu raf iratti khanna me jurofi sararaji duratti tabata heddu takka rokoti planeti akasmatti rokoti roga rokoturati heddu takka tabata dande iti qabufi tabata in samutin falmatu tabata dargagge saga fula duraf abdi olanan irati khanname ture tabata kunga gare harar abadir khaysa gare harar cititi tabata makamuraf dande kubba ni galchen ta kafi duwaran dursa ta khanturane chiboda ga sefun kubba ni addarugute galchen lama fi duwaran injibatani qabti sani gare didamitti guddisudan heddu takka media hawasa irati dinqisi famati club chuhun akko madura yadnut boabaye heddu khaysa speti khanijru akkuma waligala ispoortii aan nechaa tolalle ispoortii aan nechaa gaa bu'aa bayuu hedduu naqa guutamte haa ta'u gaa deemee xumurratti harar sitiin hundeeffamuu dha yookaan ammoo bulchiinsi magaalaa Hararii fi warreen sadarkaa hoggansa naannoo turre jiran kilaba kana xiyyeeffannaa itti qaruudhaan yeroo as dhiyoo as waan kilabni kun barbaachisu bajataa wajjii wal qabate rakkoolee jiru hanga tokkoffillee firooniga kilabichi kun qalbii takkaan jechuudha tasgabba'anii akka liigii tokko fa'aa keessatti falmataniif murtee fudhatameerra wajji ol qabatee itti gaakanii qabxiin tun argamuu dandeesse. Kana wajji ol qabatee pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii obbo Hordiin Badriitillee gammachiisatti dhageeme ibsachaati kennu ture. Kana qofa otoo hin ta'in hooggantoonni naannichaa irra hedduun isaanii gammachiisatti dhageeme toora miidiyaa hawaasaa irratti ibsachaati kan isaan turanii. Yoo akkanatti kilabni isaanii qabxii gisee harkatti akka gammadan ta'e fuulduraafillee. Rakkoowwan ammaan jiru kana furuudhaan gargaarsa wal fakkaataa kilabicha kanaaf taasisuudhaan qabxii barbaadnaa taanaan gargaarsa godhuuf qabu. Kubbaa miilaa yookaan immoo ispoortiin faayinaansii barbaaddii, deeggarsa maallaqaaf barbaaddii, deeggarsa jiraannaan kun qabxii inni jirti jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannaa manni marii ispoortii naannoo Hararii akkasumas illee hooggantoonni garaagaraa sadarkaa kilabicha kana madura rakkoo faayinaansiif rakkoo garaa keessa ture boordiin kilabichaatis akkasitti akka of fayyisuuf. Tattaaffiin kana booda godhamullee egaa cimuu qaba jeetiin dhiyaata hundaaf waa kilabichi kun taphalee guyyaa kalee taasiseen milkaa'eetti jiraaf. Garee Hararsiitii rakkoon inni qabu rakkoon inni guddaan garuu rakkoo amala bareedaa agarsiisu irratti rakkoo qabanii bishooftuu irrattis tapha xumuraa moojoo wajjin falmatan garee lachuu turraa'u kaardii diimaa lama lamaarratti hin kennameedha kan mul'atu injifachuu osoo danda'anii kaardii diimaa isaanii wajjin miira keessa galanii haalattiin kaardii diimaadhaan taphattoonni duraa ba'aniidha kan mul'atu guyyaa kaleessaatis. Yeroo xumuraa irratti osoo dursaa jiranii kaardii diimaadhaan haala taphataan duraa baheedha kan jiru taphataa sunuu murteessaa sarara ittisaa taphataan kun kaardii diimaadhaan ba'uun tapha dhufu akka isaan miidhu xiinsammuutiin xiinxaaluudha qabaatanii kana waliin wal qabatee leenjisaan assaggid nutis dhaamsi gamanaan dabarsinuuf amala irratti hojjechuun. Dirree kubbaa miilaa keessatti dandeettii qofa osoo hin taane amallee ati agarsiistus murteessaadha. Kanaaf wal qabate fakkeenyaaf gareen bulchiinsi magaalaa Dirree Du'aa
akka is tabatta to kanara kardi di madam banif heju ta ko jecha te manturan jechuda sijela de mani fada wan tane sin jecha turan siruku ta ti kanturan ta bicha kanara ti kanafu isan yero kana obsan de bersu dan de qabatan diren saniti de gerto ta sani duratti kan tabacha jirani kanafu obsesan dabun kardi di madan tabatan sararetti samurte san sani tabatan derga gesi abdin ratti hanname juru kardi di madan durabet ya kanjuru kanawli wal qabate lenjisan asagidi fi koren garichatis kamalen jiftota di workabate amalaratti obsarratti akko hojja